Egaa tapha qulqulluu goolii qulqulluu Manchester United Fly Emirates irraa fudhatee galee har'a yoo ilaallu qulqullinni ijaaramni Mikaa'el Kaarik Manchester darbii irratti fidee dhufee gara Fly Emirates irrattis jabinaan hojjetee ga'umsi taphattoota waliigalmi yookaan immoo hariiroon leenjisaa fi taphattoota gidduu taphattootumti immoo walii isaanii walitti akkamitti akka walitti fudhatanii jiran kan namatti agarsiisudha. Gama biraatiin Arsenaal guyyaa har'aa kana taphattoonni isaanii waan dadhabbii hamaa keessa jiran fakkaatu yookiinis ammoo daa'ima ganama aduu bartee guyyaa lama sadii aduun bahuu fi didee cooligdee wayii waan fakkaatu qaba ture humni isaanii anni isaan qaban turan. Fakkeenyaaf Zubemindiin gooliimti jalqaba Arsenaal galche mataansaa goolii qulqullina qabu miti yookiin gooliitti yaadamee gooliif amanamummaadhaan yaadamee taphatame osoo hin taane Tiimber akka tasaa goolii cinatti yookaanis immoo goolii fuulduratti Maartiines waliin wallaansoo keessa turanii xiqqoodhuma akka tasaa itti bu'ee dogoggora uumameen goolii galteedha. Akkasuma gooliin lammaffaas Merinoon kan galche gooliin sun yaadamees dhiitameeti garuu goolii qulqullina qabu yookaan immoo bareedee garaa namaatti kan nama gammachiisu miti gan goolii jedhamee lakkaa'amaaf gooliidha jennaa. Irra jireessaan garuu gooliiwwan sadan Manchester United Arsenal irratti lakkoofsise sadanuu goolii qulqullina isaanii eeggatan goolii dogoggora Arsenaalotaa irratti qaawwa guddaa banee mul'atee fi irra jireessaan ammoo qulqullina taphattootaa kan agarsiisee fi Mikaa'el Kaarik jalatti ga'umsi taphattoota Manchester United haaraa hagam akka ga'u kan agarsiise ta'uusaa kan itti ilaalledha jechuudha. Egaa waan nama dhibu immoo taphattoonni sadanuu taphattoota bara 2025-26 kana Manchesteriif mallatteessanii kilaboota garaagaraa irraa dhufanidha. Kunya dorguu akkasuma immoo Mbeeboon haala addaatiin goolii babbareedaa galchuu danda'anitti kan isaan jiran. Manchester United egaa darbii Manchester booda ijaaramni Mikaa'el Kaarik uumaa jiru dandeettiin taphattoota annisaan isaanii walumaa gala akkamitti akka isaan dhaqaagala taphatan dhaqaagala fiigan dhaqaagala kubbaa walirraa fudhanii fiiganii ba'an humna guddaa kan agarsiisedha. Irra jireessaan ammoo dadhabinni Zubemindiif akkasuma Odegaardii qaawwaa guddaa uumeeti kan inni ture. Gooliin jalqaba galtees dogoggora Zubemindiidhaan ta'u akkasuma gooliin lammaffaas qaawwa banaa yookaanis immoo gadhiisii Zubemindiin godheen dorguun goolii bareedaa sana galchuu danda'eeti kan inni jiru. Gooliin sun dhugaa dubbachuuf hin qabamu eenyuyyuu qabuu hin danda'u sababni isaa poolii rukutee gad deebi'eeti kan inni galee sana immoo dursanii yoo qilleensa irratti kuwaasii sana qolataniin ala erga kuwaasiin poolii rukuttee eenyuyyuu deebisuu hin danda'u raayyaan hin komatamu sanarratti banamee kan dhufe yookaanis immoo haala mijataa akkasii kan qindeesse kan mijeesse ammoo gadhiisuun Zubemendiidha. Goolii jalqabaas ammoo raayyaaf kennuutti kan fuudhee jala buuse isumadha jechuudha. Kun dogoggoradha. Jijjiiramee ba'ee booddee garuu haalli ture baay'ee gaarii ture. Sanaan garuu ciminni Maatiyaas Kunyaa ammoo sarara ittisaa Arsenaal baay'ee dhiphisee goolii bareedaa sana Maanchesteriif lakkoofsisuu dandeetti kan inni jiru. Arsenaal egaa mo'ames mo'amuu baates sadarkaa tokkoffaasaa qabxii 50 kabachiifateeti kan inni jiru garuu garaagarummaa Manchester City fi Arsenaal gidduu jiru gara qabxii 7tti guddisuuf kan ture gara qabxii 4 irratti akka afu daangee akka afu godhee jira. Kunis ammoo torban dhuftuu Arsenaal tapha inni qaba tapha marsaa 24ffaa irratti yoo maal ta'a kan jedhu kan ilaallu ta'a. Sana yoo mo'ame tarii Arsenaal ammas qabxiinni qabu garaagarummaa qabxii tokko ta'a yoo Manchester Cityin kan injifatu ta'e jechuudha. Sun qormaata biraadha ammas Arsenaaliif. Gama biraatiin Manchester United ammoo qabxii 38 kuufatee sadarkaa 4ffaa ga'eeti kan inni jiru. Kunis cimina inni Champions League bara dhuftu hirmaachuuf sadarkaa 4ffaadhaan xumuruuf godhu baay'ee murteessaadha. Sababni isaa Europa League keessaa waan ari'atameef sana taphachuu hin danda'u yoo Awurooppaa liigii bara kanaa bara dhuftu taphate malee Champions League taphachuu hin danda'u. Sababni isaa Awurooppaa liigii taphachaa waan hin jirreef jechuudha. Akkasuma FA Cup keessaas waan ba'ee jiruuf Manchester United kana dirqamaan tooppii 4 xumuruu qaba. Tarii maal beeku waan caallee falmachuu danda'a. Egaa ga'umsi jajamuu qabu yookaanis ammoo dinqisiifatamuu qabu Mikaa'el Kaarik darbii Manchesterii 2-2
as immoo dirree Arsenaal waggaa 9 booda seenaa haaraa hojjechuudhaan qabxii 3 Fly Emirates irraa argatee deebi'eeti kan inni jiru. Injifannoo olaanaa akkasumas ammoo miira gaarii qabaa dhugaa dubbachuu fi kana jajuun kana miira kana himuun dirqama namatti ta'a jedheen yaada. Deeggartoonni Manchester United kana irratti waan garaagaraa dubbachuu danda'u, miira isaanii ibsuu danda'u. Walumaa gala garuu dadhabinni Zubimendi, Odegaard akkasumas ammoo taphni baay'achuun loodiin taphaa baay'achuun kan jiru namatti fakkaata. Namaan hin dadhabama. Carraa argatanitti ammoo Manchester United osoo hin qisaasessin guutummaan guutuutti itti fayyadamuu danda'anii jiru. Kunis ammoo kwaalitii taphaa keessaa isa olaanaadha. Carraa argatanitti, qaawwaa argatanitti fayyadamuunis kwaalitii jiru keessaa isa tokko ta'uun isaa beekamaadha. Sanumaan walii gala garuu Manchester United dinqisiifachuu dhiisuun tapha irraa kanarratti jajuu dhiisuun ofittummaa fakkaata. Deeggartoonni Manchester United irra deebiidhaan baga gammadanii Mikaa'el Kaarik seenaa haaraa hojjechaa jira. Dinqisiifachuu dhiisuun waan hin malle Arsenaal ammoo hanqinoota ara jiran kana ni fooyyessa jedhamee eegama. Gara fuulduraatti yoo torban dhuftu injifatames dorgommii waancaa isaatii feel ta'uu danda'a. Kan Manchester City ammoo ol ka'ee yoo injifate dhufuu danda'a. Muddamni Premier League taphoota marsaa 25 boodeedha kan mi'aa bareedaa deemu. Arsenaal akkuma darbee miinzeeta haafamoo barana waancaa kaasaa Champions Leagues, FA Cups, Carabaos, Premier League wal faana arfanuu taphachaa jiru kan akkam godha kan jedhu ammoo yaada namoota hedduuti. Guyyaa irraa kana dirree keessatti leejendiiwwan Arsenaal akka Henry faa, Wright faa ta'anii tapha kana kan ilaalaatii turanii akkasuma immoo abbaan qabeenyaa Manchester United illee tapha kana kiraantii isaanii bira kaanii daawwachaatti kan isaan turanii. Bifni isaanii waan daalachaa fakkaata ture. Injifannoo Manchester booda garuu miira gammachuu keessa turanii. Walumaa gala barri kun waancaadhaaf Arsenaaliif qormaata guddaadha. Manchester United ammoo yeroo inni itti du'aa kee riqqataa jirudha. Wallaansoon City, humni City immoo yeroo itti haaromaa jirudha. Kan Liverpool kaleessa Bournemouth wajjin mo'amuu isaa hordofee haalli jiru badaa qabbanaadha. Waa'ee City, waa'ee Manchester City, waa'ee Manchester United, Arsenaalii fi Aston Villaan isarra injifateetti kan inni jiru. Sinis waan xinnoo anniisaa gaarii uumuu fakkaata. Tanas kan waliin ilaallu ta'a. Imalli waancaa eessaa garam kan jedhu kana booda bareedaa waan deemu fakkaata. Arsenaal taphni inni torban dhuftu taphatu injifannoo yoo hin qabaanne asumaan gatateera jechuu dandeenya imalli waancaa isaati. Tapha irraa kanatti ani baay'ee Manchester Unitedin dinqisiifadheen jira. Warri mana kanaaf haaratan follow gochuu hin dagatinaa. YouTube keenya subscribe godhaa. Horaa bulaa deebanaa fayyaa ta'a.